Sumayyaan harka hidhattee juusii qabattee uftee jirte jechuudha. Achi maal jette seetanii gaafa darbee haala jiru hundumaa argitaniitu viidiyoodhaanii irra isinii deebi'uun hin barbaachisu. Kanaafiyyuu erga maal jette Sa'idoonni akkanatti na caccabseera. Erga gaafa inni harkaan na tuqee lafaan na maree lafaan na dha'aa zuuroo ይደፋኛል jette. Maaliin akka na tuqe hin beeku. Bakka lafaan naan maraa nan kufaa lafaan naan maraa nan kufaa. Na akkamitti akka Sa'id akkasitti na caccabsee na okkolsiisee akkamittiin akka inni na okkolsiisee na caccabsee isinittan hima jettee ani garuu isan dhiisuu nan kasasaa. Amma waan wal gadhiisnu miti baay'ee dhiiseera. Seerri biyya jiru keessatti akkanatti na caccabsuunsaa hin dhiisuu jettee hin dhiisuu garuu hafeen jira. Waannaan immoo ani hafuu kootidha hafeen jira. Ansiin si himadhe si kasasee qilinxoo yoon sin gashinee Sumayyaa miti jettee juusii diimtuu tokko ugdi kaa'ata. Lafaan naan maraa dhiiga koo hir'ateetti. Na sana caccabse kana immoo ogeessaa bira naqee dhidhiibduu bira naqee mal caccabe malee waan taane jechuudha. Dhidhiibameen jira ammaafi. Na mucayyoo waan sirrii hin goone itti haati real estate sun isheen gurgurtu. Isheen sirrii hin goone dura Sa'iditti himteetti. Achirratti Sumayyaan jirti jette. Garuu dura Sa'iditti himteetti yookaan immoo hojjettoota mana sanaa keessaa dudubbatanii Sa'id harki isaa dheeraadha itti harki isaa dheeraadha. Iddoo hundumaa qaqqaba waan ta'eef dhagahee dhufee. Sababni isaa iddoo sanaa waan gaarii waan gurguramu tokko waan diskaawuntiin tokko waan dhaga'ameefan dhaqee ani waan dubbatame waan beeksisameefan dhaqee. Innis immoo waan kana dhagahee dhaqee. Na dubartiidhaati kanaafuu waan yeroo diskaawuntii ta'u na dubartoonni fayyadamuu qabu kan jedhuunidha kanan dhaqee. Garuu isaan waan balleessanii natti himuu qabu turanii Sa'id hin dhufaa jedhanii na beeksisuu qabu ture. Walis hin quunnamsiisnu Sa'idis hin dhufa naan jechuu qabu malee cal jedhaniima nama hin barbaanne narra yaasuu kan narra baasuu hin qaban ture. Garuu akka Sa'idii miti Rabbi na hambisee jira. Galata Rabbii haa ta'u alhamdulillah itti Sumayyaan keessanii. Kana booda garuu ani otoo iddoo kamittuu mana tola argame tola sii kennina jedhaniyyuu an eessayyuu waanan dhaqu miti. Eessumayyuu waanan dhaqu miti bakka. Na dhugaasaa yeroon isinitti immoo Sa'id miti kan na caccabsee sababa Sa'idittan caccabee jette ishee. Namni sababa Sa'iditti Sumayyaa caccabse sunu xuruudha. Na kaameeraamaaniin koo baay'ee rifattee jette. Kaameeraamaaniin ishee dubartiidhaan itti faggaata akka haasoftutti. Kaameeraamaaniin kan Sa'iduma faana seenee Sa'iduma faana bahee jette. Yeroo Sa'id bahu kaameeraamaanii Sa'id hin bahee. Kaameeraamaaniin kan koo immoo jirti jette. Dhugumayyuu kaameeraan lamadha. Viidiyoo ilaaltanitti yoo ta'e kaameeraan lamadha. Tokko isa dhiiraa kan Sa'id jettan miti isin beektu. Kan Sa'id jedhan ijoolleen komantiidha. Inni dhiiraa suni keessa galee jira la. Kaameeraan tokko immoo duubarraan waraabaa jira jechuudha. Namni kaameeraa lamadha. Na kan Sumayyaa tokko jirti kan Sa'idis jira jechuudha. Na isheen baay'ee rifatte yeroo Sa'idin argitu jette. Na xiggiidhuma qabattee dhaabattee haftee. Ndaama isheetuyyuu qarratsamuu qaba ture waan isheen tattaate yeroo Sa'idin argitu ana miti. Kanaafiyyuu mana sana keessatti Sa'idin dhaqinaa dubbisiin jedheetti. Eenyu siin seenee ishee gurgurtu sanan jechuudha. Dhaqiitii Sa'idin naa dubbisii
jechuun ani fuulaa fuulatti Said faana dubbadhee akka waliigallee hin jiraanne beekamaadha jette. Sababni isaas Said ajaa'ibota yookaan tiifoozoo yookaan bakka naannoo nama baay'ee qabanni. Adaamaa keessatti baay'ee waan ta'eef anaaf inni kana booda waliigallee iyyuu waan jiraannu miti. Ani Saiditti araaramee dubartii hamma kana keessatti maal jedhama Saidiin tashaammoo maal jedhama afaan Oromoodhaan mishaammaabbat mikinaatti wal'aansoo qabudha. Bakka akkas waan akkasii godhee waan hin jiraadhu miti ani yeroo kana booda Saidii guddii ta'eera jechuudha. Beektanii waan guddii tashaamama. Waan jettu argitanii Sumayyaan innaa Saidiin dhaqii naa dubbisiin jedheetti. Saidiin dhaqinaa eenyuun haadha riilisteetii sanaan gurgurtuun eessa jira ala jira Said. Achii booda immoo Said ala jira karrumarra jira waan ta'eef karaa bahumsaa jira waan ta'eef fuulaa fuulatti yoo na arge Said nan dhiisu waan godha jedhee waan yaadee jiruu fi erga isheen iddoo sana biiroo gadhiistee yeroo isheen deemtu biiroon duwwaadha miti karaa maskootii lama taanee utaallee itti. Karaa maskootii sana utaallee buunee akka hindi fiilmiitti jette. Ayyaana Saidoo caccabsee jechuudha. Kana malee Saidoo miti. Innaa dura mucaa haadha kaameeraamaaniitu karaa maskootii bu'eetti. Karaa maskootii erga isheen buutee ani immoo meeshaa hundumaa fi kaameeraa hundumaa ittiin kenneettee achii booda ani immoo caammaa taakkoo kaawwadhee jira jette. Hiil caammaa kaawwadheen jira isheen caammuma baqashuma filaatti kaawwattee jirti buutee umaan taane immoo buutee biiroon wanti fooqirra miti jette giraawundiidha lafarradha. Achi xinnoo ishii ol kaf jedha malee jette ani immoo caammaa hiiliin godhadhee jira jette. Na caammaan kiyya xinnoo ishii hiilii hin jedhamu xinnoo kaf hin jedha dumdumuutee waluma qixxaate xinnoo kaf jedhu hin jiru akka isheen asirratti akkas malee saqqaaraa sana biti suma kaawwadheen utaaleette isatu na kuffiseette. Isatu silaa caammaa baasuun qaban ture caammaa ofirraa baasuun qaban ture malee wantiinsaa ol fagaataa ta'e miti inni xinnoo walam yeroo miilli koo akkas tokko jedhu achumaanan kufeette gara tokkottiin kufee miilli tokko harki tokko maasalaama. Kun ani sila viidiyoo tokko hojjenne waa ishiin jettu laala. Etoo karaa maskootii kanan utaale sababa isaatti itti isa baqachuutti san argu karaa balbalaa ba'ee san arguudhee maskootiirraan utaaleetti. Otoo yeroo sana aadaa argoominjii jechuudha hin ta'in malee osoo hin du'eeratee sababii isaattidha. Waan zooroo itti sababii isaattidha. Ani jennee waan barbaade yoo taate yeroo kanatti Sumayyaan Saidoodha jedhama. Na otoo inni hin dhufne ta'ee toon achi hin dhufne ta'e anis hin utaalu seeruma qabeessaan karaa balbalaa bahaa. Kanaaf sababii kana hundumaa Saidoodha. Isa booda Said nuni bakka mucattiin na qabdee achi deemnee makiinaa keessa seenneettee ergasii dhaqee na barbaadee irra ta'e na gaafatee irra ta'e waan ta'e tokkoyyuu ani hin beeku.